gara obbolummaa fi tooftaa tarsiimawaa addaan hin cinneetti ol guddachuun isaa himameera. Itti gaafatamtuun pirees sekreetaraatii waajjira ministira muummee Billanii Siyyuum walitti dhufeenyi obbolummaa Itiyoo Chaayinaa waggoota hedduu kan lakkoofsise gara sadarkaa olaanaatti guddisuufis aangawoonni lamaan waliigaluu isaanii ibsaniiru. Itoophiyaa gaa yaallaatti. Chaayinaa cimaa cimaataa isaatiin walitti dhufeenyi gaarii kan turedha amma immoo walitti dhufeenya kana gara sadarkaa olaanaatti guddisuuf tarkaanfiiwwan garagaraa fudhatamaniiru fedhiin jiru ammoo marii isaanii irratti bal'inaan calaqqiseera. keessumattu jijjiirama sadarkaa biyyaatti mul'ate asitti hojiiwwan hooggansa ministira muummeetii hojjetamanii fi nageenya waaraa buusuudhaaf fi kaka'umsa isaan agarsiisanis dinqisiifataniiru jedhan. keessumattu jijjiiramoota sadarkaa biyyaatti waggoota darbanitti galma ankaasanii ministirri muummee Dr. Abiyyi ahmed adeemsa nageenya buusuu keessatti qoodni isaanii olaanaa akka turee fi kaka'umsa isaanii dubbachuun kanaafis galateeffataniiru. Carraa kanaanis ga'umsa hooggansa isaaniis dinqisiifataniiru. misooma magarii isaatiin chaayinaan biyya maqaa gaarii qabdu isheetiin itiyoophiyaanis misooma magarii isaatiin waggoota afran darbaniitti jijjiirama qabatamaa galmeessuu ishee kaasaniiru jijjiirama qilleensaa addunyaaf yaaddoo ta'a jiru qolachuudhaaf biyyoonni waliin hojjechuun murteessaa ta'uu marii isaaniitiin hooggansi biyyoota lamaanii dubbataniiru. itiyoophiyaanis hojii ashaaraa magarii magariisaatiin milkaa'ina galmeessaa jirtu kan tumsan ta'uun dhimma irratti mari'atame ta'uu biillaneessiyuun dubbataniiru.